هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وصلاة الله وسلام الله على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Shabaabban keenyaa fi warri ijoollota keenyaa isin hundinuu, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Shamarranii ni jiranii, nama hedduudhaa jira gaa'ee. Bakka ittiin nuti jirrus bakka jaalatamtuu, lafa gartee Rabbiin fedhii isaatiin maratee jaallatee, ahabbul baqaa ilallaahi masaajiduhaa, irra jaalatamtuun dachiidhaa masjiida isaati gartee kajaan bakka sanii wali qabamne. Osoo jaalanneen ta'in Rabbiin nu jaallatee nu maratee bakka kana nu fiduunis fedhii Rabbiitiini. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Nama meeqaa bakkattii kana dhufuu dadhabee, niin dhufallee jedhee gaabbee bakka kana haanqatee isini jira. Obboleeyyan keenya gaa, shabaaba keenya, ijoolloota keenya, shamarran keenya isin hundinuu, laata maal dalaguu qabnaa laata? Dirqamni gartee nurra jiru maali waan jedhamuu waliin laalla. Namni waan dalage jedhanii dhiisee yogguu waan biroo dalagee, wanni inni dalagu san akka sirriin ta'in, akka irraa qeebalamtuun ta'in, akka waan san itti gaafatamu beekuudha qabna. Ammaas namni tokko waan takka yaamamee dhufee ajajamee waan takka waan san yogguu dalaguu dhiise akka gaafatamu isin hundinuu sammuudha qabadha. Intala takka yogguu fuudhan waan fuudhaniif qaban, ilmoo irraa horuu fedhii waan je'amu, ati waan jiruudha je'amuutiitu dhiiraa fi dhalaa wajjiidhaan malee namatti hin tolle. Re'ee takka yogguu niin qaladha je'ee bitee qalachuu hin jirtu. Wanni Rabbiin uume kun hundinuu gahee gartee isii bahaati gartee jirti. Osoo niifi gartee nun didin. Gaafa kana nutoo gaheen teenya maal? Gaheen silaa nuti bahuu qabnu ta bahutti hin jirre maal? Gahee teenya dhiifneeti waan biroo dalagutti jirraa jechuudha. Kanaaf tokkummaa jalqabatti akkamiin wal qabannaa? Eega wal qabanne booda akkamitti diin keenya kaddamnaa? Eega diin kaddamne booda akkamitti addunyuma tanaa'uu mataa oli qabannee waliin dalagannaa? Hedduu nuti waan afaan hin beekne nurra mataa oli qabatee waliin dalagutti jira. Kanniinsa yoo fudhanne, kanniisni kun afaan hin beeku. Narraa achi deebi'i jettuun sirraan deemu. Yoo dhuguma Rabbiitiin gallaallee hin baane. Laal, ija keessaatiin yoo gallaalle, kanniisni Rabbiin uume kun wal taheet kaan daraara bobbahee, kaan bishaanin bobbahee, kaan mana eeguudhaa tattaa'ee, kaan mootii eeguu tattaa'ee, kaan waan jarri kaan alaa fidan san tartiiba mana keessaa godha deema waan jaaniin san. Waa dila tokko wanni isaan dalagan, wanni kanniisni dalagee waan dila tokko. Naafi ati ka kanniisni wal tahee daraaraa deemee barbaadee ka gaagura biroon seenin, ka alatti hin hafin, manuma irraa bahee galee deema godhee irraa murata. Isin hundinuu deema waan jedhan nyaachuu malee bakka irraa dhufu hin beeytani. Maaltu tolchu jira deema? Mootiin qabu ka jala deema. Wal tahanii deemeeyse moo wal dhabaan deemeeyse? Wal tahanii deemeeyse. Kanniisni kanaa sii gale gammoojjii gadii tana biyya loowwan tiifattu. Loowwan sooreeysa jaaniiti ka alaa loowwan galchu qaba. Ganama loowwan mooraa keessaa gayyaasan. Oguu mooraa keessaa gayyaasan tokkoo jira loowwan kana gaara keessa ka oofee galgala yogguu aduun dhiite isumaan karaa irra gad bu'a. Loon hundi. Hundi akka jiranitti dheeda lakkisaniiti isa gad bu'an. Isa jala bu'anii karaa mooraa isaanii qaxxitaa galan. Sooreeysa ja'aniin. Dhageessanii ijoon? Sooreeysa ja'aniin san. Kana bira achi dabre. Mixii ja'anii wanni lafa yaa'u takka jira. Ta ati miilaan irra deemtee fidu jirtu takka. Mee mixii san bakka gadi yogguu deemte laal. Akkana walin dhawatteeti akkana waliin deemti. Takka jala deemti. Asiin kara balawaa kana yogguu gad buute warra gaalaan achii waa fidatu. Gaala kana mucuma tokkootiitu kaan kaanii hidhee kaan kaanii hidhee walitti tarraa'ee deema gaalli kun. Saree waa barbaadutti yogguu niimichi deebite walin dhawattee walin dhawattee kara waan feetuu sayyaa kottaa tokkummaa waan kana dalaynaa jaanii. Tokkummaan hin jirtuu beeki sanuu bakka san ganarra wal lolan waan san. Warra magaalaatii ni agartan silaa saree akkam jeetiin isin qaraa jedhan. Irra wal hin taane yogguma gartee bakka ga'e birraa tokko maal wanni dhiisaa hin jirtu ni beeyta bakka saree hin jirtu. Kanaaf akkamittiin kaddamnaan wal tahaani kaddamnaa jechuudha hawaasa keenya. Wal kabajnee Ati, atoo osoo waliin hin jenne wal dhageenyee maqaa tokkummaa kana qaamni keenya kun nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam mu'minni kal jasadil waahid akka qaama tokkooti jedhe. Qaama namaa tokko yogguunii fi tokko dhukkube haftawwan qaama kaanii hundinuu laydaadhaa fi qaadiraa buluudhaan itti wal waamtiiyyaan. Qaama kan kee kana hogguu bakka takka kana qunxuuxxee qaamni hundinuu ati qunxuuxamtee jirte jechuu si dhageessisa. Ati qabamtee jirtaa jechuu si dhageessisa. Nuti yoonii fi wal tuffan. Nuti yoonii fi wal dhagehuu dhabne, nuti yoonii fi gartee walii gad jechuu dhabne, karaa addunyaatiinis bakka hin geenyu, karaa diiniinis bakka hin geenyu, faffacaaneeti akka callee mormarraa facaatee sanitti facaanee hafna shabaaba keenya. Harreen yogguunii fi coqorsi itti tole osuma isa qabdee buttuuti waraabeessitti as ba'a. Osuma isa qabdee buttuuti aduun dhiixee quban qabdu gaa eeguma citaa kana butu waraabeessitti as ba'a. Amma addunyaa tanarratti if irraanfannee akka harree coqorsa irratti if irraanfattee ta'uun keenya gaarii mitii jechuudha. Mee kanaafuu shabaaba keenya akkamitti wal qabannee waliin deemnaa? Akkami wal dhageenyaa? Osoo wal hin tuffanne jechuudha. Wanni guddaan nu keessa jiru akkami kun akkana naan ja'a, akkami kun akkana naan ja'a. Rooba kitaaba Ibnul Qayyuum keessatti rooba gabbu'u kana gaafatan gaaf tokko. Sayaa rooba kanana rooba waan jedhanii ni beeytani. Lafa ol biqila moo lafa ol ba'a moo gubbaa gabbu'a? Gubbaa gabbu'aa kana maaltu isinii? Ni agartani? Waan arkanii muun gaariidha. Rooba as gubbaa gad dhufe kana gaafatanii yaa rooba kanan arma gubbaa gad dhufte akkami waa keessa ol deebitee jedhanii waa keessa. Ka barcaati immoo afaan kaayyatu jirtu biqilche roobarraa yogguu ta'u ka qaamarra bu'e sanii biqilche moo ka jalaa keessa ol deebi'ee biqilche? Ka jalaa keessa ol deebi'ee biqilche. Kamtu biqilchee hin jiru? Ka jalaa ol deebi'e ijoollee xixiqqoo dardara kanarra beekaa akka. Gurguddaan kun caluma jaa ijoollee xixiqqoo ka jalaa ol deebi'e jaa. Ijoollee wallee hakaafuu jirti wallee. Rooba gaafannaan ati as gubbaa gad dhufte jala gad seente akkami keessa ol deebite jennaan akkii je'ee jaan roobni ani isinii oliin dhufe je'ee gubbaarra booneen teenye jalaan gad seenee je'ee je'e if gaqqabee tawaadu'a godhadhe Rabbiin eega ati if gaqqabde jalas sin hambisu naan je'eeti gubbaarran nu ol baasee je'e jaan roobni. Man tawaada'a lillaahi rafa'ahu Allahu kama qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Namni Rabbii jee if gaqqabe, Rabbiin gartee isa ol fuudha.